Warani motumma Ethiopia fi warani bilisumma romo gidduti gaggeffa majiro karabatu gaafatan dargaggoorra ajju tasfaaye waan guddaa uummata oromoof gumaache faarfataan beekamaa miliyoon liijamu balaa konkolaataan isa mudate obbo Taayyee Danda'aan aangoorra ari'aman amma garuu duuba linaattan darba. Ashamar kafuna kam jirtan ko bejemto tada wotto to dofto tada ngami de amma dofo de fannu sati kanaf kin de fannu sim brangeng na woni channel kana farata tan subscribe gochun malatto bilbila banata sun dagatina dofo de fannu kra youtube channel kenya sin ka kabanu ndor dofa ngatu mo ko pi kenya ti turtin kesan walina taw elga gombe kama fi jalla tamara chu tasfaye jedamu yero di wotti media wasatin ni ba gudda u mature uya kale sala datin na batara chun tartiment jedamu nde sera akasmas saganta gudda tiktok rotaf kopain badafa ma ba karshi kuma dibata kotera kana sababe pachun fulo facebook isaratti kana jechun barresse wantun dinu santai kayoko ganama abdi ko jollumma kantae media du dafi safwa wasa igate awasa fojetu wagnina milkesse guya harada bata bashannana yokin entertainmenti rajun entertainmenti ifatti gargar sawa kayon jalkapsi sera warranaf gammadanif kalatti undan nabrada battanundaf jechen itin singalate paddo daba kada youtube subscribe gochun akana simattan shakkin ka bojechun fulo facebook isarat barrese mamkon fona dako har abaye gammadenje kayo ko ganama abju ko jolima rachu entertainment haranundese company gudda arti oromo rat hojjet company gudda arti oromo guddisu hojjet waqayyo gudda bayen gamade garmamto nadiba mlatike biyanam nraboretti gorta farfatan jallata mafi farfanna nadiba mlalchike biyanam nraboretti gorta jechun farfate dagetti gudda argate ture arrabalan konkolata chima samudati balani samudati kunis chima fi lubbu isati baye sodach sakate namonni kallatti gara gara tin ifsajrachun himami Data Minister Nagenya Ethiopia Obbo Taayyee Danda'aa aango Minister Marra Talaayya Birraa'een kaafamu himan. Obbo Taayyeen paartii badhaadhinaa fi bulchiinsa mootummaa eeguun fuula Facebookii isaan irratti kan barreessanis kanuma isaanii ta'uu mirkaneessan. Kanuma wal qabachuun hojii duraan irra turan irraa akka kaafamaniif Talaayyaan barreeffameef. Bakka baay'ee waraanni jira. Waraana keessa maaltu jiraachuu akka danda'u immoo namuun beekachuu. Namni nagaa ba'ee galuun danda'u mirga wanni jedhan hin jiru. Ammoo gamaa gamana wala jeesus obboleeyyanuma. Obboleeyyaan kaleessa wajjin qabsoo godhee jijjiirama fideetu irrammoo wala jeesu jira. Uummanni keenya oggaa shaniif du'aa ture haga meeqa akka du'e lakkoofsaanaa meeqa akka du'e illee lakkoofnee harka hin qabnu jechuudha. Oromiyaa keessatti waan bara kamuu ta'ee hin beeknetu amma ta'uu jira jechuudha. Waraanni waliinii mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru. Yeroo fi jireenya uummataa gaaga'uu waan itti fufeef waraanichi dhaabbatee mariin nagaa akka itti fufuu gaafatamaa jira. Mariin nagaa marsaa lammaffaa baatii sadaasaa keessaa torban lamaaf Taanzaaniyaa Darresaalaam keessatti adeemsifamaa ture walii galtee malee goola bamoo hordofee kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa qaama marii didee gara mariitti deebisuuf tarkaanfii fudhataa jirra jedhe. Ibsa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa kana booda godinaalee akka Arsii, Warroo Guduruu Wallaggaa, Wallagga Lixaa, Boonnoo Badallee, Shawaa Kibba Lixaa fi Shawaa Lixaa keessatti namoonni nagaa dhibbaa ol loltoota mootummaatiin ajjeeffamanii jiru. Mariin araaraa marsaa lammaffaa ba'aa obbo fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti baattisa daasaa darbe keessa adeemsifamaa ture. Dararaan waraana Oromiyaa qofaa osoo hin taane rakkoo nageenyaa fi tasgabbii Oromiyaatiif furmaata fida jedhamee eegamus hin milkoomne. Uummanni Oromoo kan waraana kanaan gaagama kanaa mudatee waliigaltiin xumuramuu marii kanaa abdiin eegaa turus qaamoleen lamaa walii galuu dhabuun gargar bahuun isaanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoon carraan seenaa qabeessi uummata keenyaa rakkoo waraana keessaa baasuu danda'u ejjennoo mootummaatiin gufate yoo jedhu mootummaan gama isaatiin marii fedhii aangoo waraanni bilisummaa Oromoo dhiyeessin gufachuu ibse. Biiroon kominikeeshinii Oromiyaa haala waraana Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru ilaalchisee ibsa baaseen qaama marii araaraa didee waraanaan dirqisiifnee gara mariitti deebisuuf tarkaanfii irratti fudhatamaa jirra jedhe. Mariin nagaa akkuma adeemsifamuu jalqabeen gama mootummaatiin aleellaa waraana Oromiyaa keessatti itti fufe. Gufachuun marii araaraa booda Arsii Aanaa Jajuu, Martii Shanan Kooluu,
Tijofi digalu, sirka robe, didaa, arba gugu, heban arsi, balia garfa, bunno badalle, ana dabo annafi, cawaka, urugru walaga, walagalita, shawalita, shawakibbalita, ana legara gara kesati, warani balan adem sifamajra. Warani kamole la mangidu tadem sifamu ordofe, gagamni lubufi, kabinya wasa, nagarati, loltota motu matira watamajra. Ibsa communication ni motu mana noromia boda. Godina arsi horro guduru walaga walagalita bunno badalle shawalita fi shawakibbalita kesati namoni naga dibatokol misin sotara yati sabiyatin gimata wabode gertan jedun adif sambani jiru manen nipota lakaman kubsuma warana bilisuma oromo jedamun kubamane jiru dararamni ummani kesajiru kuntumramo akkargatuf ummata dabalate kamuleni dila dunya fi dablen civili mari marsa sadafa kajal kabuga fachurrat argamu Kondali ministera nagafi misensi chafi oromia obbota yedan da gidirano ummani oromo waggota shanan darban kesajiru. Tumuratti godu farkiti pelle fidirire warane bilisuma oromo tis dirirun ararribu kabajere. Akuma adolifi daimman tigrai vichidami wali gelten nagenya malattefami. Adolifi daimman oromia tis nagenyibuye wali gelten malattefamu kabajere. Torbala madura walgayi kante kongrensi in Amerika tin kore nimala. Rakkoon Oromiyaa keessa jiru karaa nagaatiin akka xumuramu jechuun gaafate. Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaatti Mike Hammer qaamolee lachuun gidiraa uummataa hir'isuuf gara mariitti deebi'uu qaban jechuun ibsa walgayii koongireensii Ameerikaa irratti kenneen gaafatee jira. Itoophiyaa keessatti ambaasaandarii Ameerikaa Ervin Masinga sarbamni mirga namooma naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessa jiru xiyyeeffannoo argachuu qaba jechuun gaafatanii jiru. Dhaabbilee siivilii Oromoo Ameerikaa rakkoo namoomaa waraanaa haalee beelaa fi dhukkuba buqqaatii Oromiyaa keessatti uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru xumura itti godhuuf qaamolee lachuu gara marii araaratti deebi'uu qaban jechuun gaafatanii jiru. Uummanni Oromoo kutaa waraanaa keessa jiru qaamolee mootummaa isaanii mariichisanitti rakkoon lollii kun isaan irraa ga'aa jiru himachuun mariin qaamota lamaan jidduutti akka itti fufu gaafachuu irratti argamu. Kun akka ammaatti salphatee beekuu jedhu. Dhugaadhaa kun dhugaa miti. Oromoon akka ammaatti salphatee beekuu miti. Oromoon akka ammaatti falmatee hin beeku boo. Falmiitti jirra malee salphinatti hin jirru. Akka malee salphatee. Gaaffii Oromoo hin sharafnu nuti. Dhaloota jiiledha. Nuti dhaloota Abiishee irraa argina. Nuti dhaloota Jeneraal Waaqoo irraa argina. Nuti dhaloota 1991 Leencoo irraa argina. The federal government had every right to deploy federal security forces and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption and gross human rights violations.